Hamiin dhukkubsattee mana yaalaa galtee Buruuk abbaa daa'imaa ta'ee. Ashamaa jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanal Immebeet akkam jirtan nagaa keessan nagaa waaqaa isiniif haa baay'atu jecha har'a akkuma baratame viidiyoo bixxirjetti qabadhee isinii dhufee jira. Innis Hamii fi Buruuk isinii qabadhee dhufee jechuudha. Buruuk niddeetii was aara keessa galee gara manaa bahee gara hiriyaa waliin godinyaa bira deemee ture. Yaadeemu malee aara keessa galee waan raawwate tokko yaadachuu hin dandeenye jechuudha. Hiriyaa inni bira deemee ani namsa xuuriidha jettee gara mana yaalaatti argamtee jirtu jechuudha. Gara mana yaalaa osoo hin deemin dura gaafa Hamii fi Buruuk argattee viidiyoo irra dura argitanii jirtu jedhee nan yaada. Yaa ta'u malee Hamiin akka ishee yaadde hin taane. Innis mucayyoon dhugaa qabattee gara Buruuk dhufte waan ta'eef jechuudha. Osoo gara mana yaalaa deemanii daa'ima garaa baachuu isheetiif dhiisuu ishee osoo gara mana yaalaa hin deemin nigigirii gisee godhan waliigaltee qabaachuudhaaf. Yaa ta'u malee Hamii rifaatu isa Hamiin rifaatu isaa danda'uu hin dandeenye. Kanaafuu of saatuudhaan lafa dhooftee ture. Yaa ta'u malee achii Hamiif kaasanii Buruukiif hiriyaa Buruuk mana yaalaa geessanii ture. Yaa ta'u malee Hamiin amma turtee gara ofiitti deebitee ture. Yaa ta'u disee kaatu baay'ee gadditee baay'ee imimmaan ishee lolaastee baay'ee miira gaddaa guddaa itti dhaga'amee ture. Yaa ta'u malee Hamiin wanta ta'es ta'uu nutu waliin astakaakaluu qaba jedheen. Amma koo ati abbaa daa'imaati. Ani ofittiin gadda malee sitti gadduu hin danda'u jettee deebii deebisteef. Hamiinis ta'uu baate Buruuk kanaafuu amma mucayyee bilbilee waamnee yaa ilaallamtu gara ishee keessa dhugaa daa'imni jira moo hin jiru kan jedhu hin argaaganna jettee Buruuk dubbatte. Buruukis ishii jedhee mucayyoo san waamee gara mana yaalaatti akka dhuftu taasise. Isheenis erga dhuftee booda dhugaa baattee jirti waan ta'eef shakkii guddaan itti hin dhaga'amne. Yaa ta'u malee asin amma nafsa xurii ta'uu koo haala ani siniin jedhin na amanuu hin dandeessanii jettee gaafatte. Ati hoo dhugaa garaatti ilmoo isaa baattee jiraatte ani homaa miti. Garuu ati walitti dhufeenya keenya osoo beektuu gidduu keenya kan galte ta'e ani irmijaa fudhadhuuf itti hin gaafatamu jettee Hamiin jecha kana hiriyaa Buruuk wayinis dammoo ushummaa ishee lammataafif kana yaada kana kennite. Isheenis ofitti amanti waan ta'eef ishee jettee gara mana yaalaa waliin adeemte. Gaafa adeemtus dhugaa mucayyoo sanaa mul'ate. Dhugaa ta'e soba ta'e garuu
nu hin beeknu diraamaa ta'uu danda'a. Yaa ta'u malee ani kana viidiyoo kanarraa hubadhe tokko hoo jiraate ani qooyi kan na dhibee daa'imni kennaa waaqayyooti garuu yaadni keessaanii shamarran keenyas ta'ee dhiiras ta'ee anaaf dargaggoon gaafii guddaa naaf qabani. Akkamiin garuu waan tokko gisee raawwattan hin yaadatammoo yeroo hunda dargaggoota keenya Itoophiyaa jiran irratti kan argamu maal akka ta'e ishee xiqqoo tokko siinii dabarfachuun barbaada. Innis maal inni yaadni kee hoo jettan raawwachuu isaanii yeroo hunda hin shakku. Hoo ta'e jedhu malee ta'e jedhanii hin dubbatan. Ani yeroo sana shamarranuma keenyatu wayii raawwateetu akkas akka ta'an raawwatan taasisaa jiru moo warra dhiiratitti of akkas godhaa jiru jedhee na shakka. Maaliif hoo jennee miidiyaa irratti wanta arginaa jirru waan nama baay'ee nama gaddisiisu malee hangara gara gaariitti nama deebisuu miti. Kanaafuu ani waaqayyoo jajjabina siif haa kennu. Diraamaa hoo ta'es dafaatoo diraamaa dhuunfaan jedhaadha. Madaamota keenya walitti nu hin buusinaadha. Mikinyaan nu viidiyoo keessan ilaallee jiru akkamii jiraachaa jiru Itoophiyaatti nu hoo maaltu nu qaqqaba han jennu mi'a ormaa caccabsinee finnee jirra waan ta'eef. Kanaafuu nus viidiyoo waraabuun dhaabnu isinis diraamaa achii qaxxaluu hin dhaabidaadha. Gin baay'ee nama kan gaddisiisudha. Hoo dhugaa ta'e boruka ani hin beeku garuu homaa jechuus hin beeku. Diraamas ta'uu danda'a. Diraamas ta'uu dhiisuu danda'a siniin jedha. Shamarran keenya ebaakaችሁ ሲወዳችሁ ማለት ነው ራሳችሁ ጠብቁ። የመዳም ቤት የሚሰሩ ልጆች በሙላችሁ የኔ ቅመሞች እና የመዳም እቃ እንዳሰብሩ አደራ ተጠንቀቁ። የእነሱ ቪዲዮ እያየ እኔ አንድ ብርጭቆ ሰብራለሁ ዛሬ። ሴትዮዋ ምን ሆነች ስትለኝ ደንግጬ ነው ምናምን ብያለሁ። እናንተም የመዳም እቃ እንዳሰብሩ እንደኔ ማለት ነው። እና ለዛሬ ቪዲዮ እዚህ ላይ ይበቃናል። እስከ ቀጣይ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ሀገራችን ኢትዮጵያ ሰላም ያደርግልን። ለዚህ ቪዲዮ አዲስ የሆናችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ለማድረግ ቤተሰብ ሆኑ። ቤተሰብ የነበራችሁ ነባሮች ደግሞ በላይክ በኮመንት አበረታቱኝ። ውድ ቤተሰቦቼ ቪዲዮን ኪያራ ኢሱማ ከነራት ያበታ ቪዲዮ ኢታን አማ ወላገሮት ብየ keenya jaalala tokkummaan kabaj nuufaa dhufu siniin jedha baay'ee sin jaaladha. Bye bye.